iddoo kanaaf uumaan osoo hin sassatin kan eebbisee garuu kennaa qaalii kennameef kanaam argadhe jechuun kunuunsuu fi eeguun itti fufsiisuun hafee abdii kan kutatee gaabbii barootaaf turedha. ባህሩ አሁን እየቀነሰ ነው የመጣው ተፈጥሮ ይዝነብ እንጂ ባህሩ ሊቀጥል አልቻለም ያ ሰዎች መጠን ራሱ በጣም እንትን ይያለ ሳይዛቸው እየቀነሰ መጀመሪያ ላይ ይዛቸው የነበሩ ታሳዎች በጣም ትልቅ ነበሩ ይሄው አኮ ያየ ንብረታችን ነው ያሳድግን ነው ለቱልድ የሚታለፍ ውሃ ነው ከናው ማን በዳፈምቴም ittiin marfamtee jirtu ilaaluun qabeenyi isheen bobaa ishee jalaa qabdu dawaa akka ta'uufitti na dhaqqabaa jechuun sagalee wawwaannaa kan dhageessisaa turte kaaba Wallootti kan argamtu magaalaa Haayiqidha. Maaddii kennaa Itoophiyaa ol baasee mul'isaa jiru har'as iddoo hawwata haaraa uumuu fi haaraa dhalachiisaa miidhagina dachee leellisuu irratti argamu haaraa loogoo Haayiqiinis dhuguma kun ta'e attamitti jechuun namoota hedduu afaan qabachiisaa jiru irratti fuuleffachuun waan isiniif qindeessine qabna hanga xumuraa qophii keenyaatti nu waliin akka turtan affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Kennaa uumamaa naannawaa ofii beekuu fi qorachuun itti fayyadamuun aadaa boonsaadha. Dhaloota itti aananiif piroojektonni maaddii har'aas seenaa dinqii galmeessuu isaanii itti fufaniiru. Itoophiyaanonni kan argan hunduu hojiilee piroojeektii maaddiin hojjetaman naannoo isaanii akka dhaqqabuuf hawwii jabaa kan qaban yoo ta'u hawwiin jiraattota magaalaa Haayiq jiraatanis kanuma ture. ጎስቋላ ቦታ ነበረ ቦታው ተጀምሮ የሚቀር ነበር ይመስላል እስታካርጉ እኮ ነበር ከደጋጉ ህዝባችን ጋር ይተዋወቃል ከታሪኩ ይቋደሳል ያሳየን ማን ነው ገበታ ለትውልድ kutaalee biyyattii kallattii hundaan kennaa biyyi qabdu beekuun kan beekame ammoo sirnaan qopheessuun kan qophaa'e ammoo miidhagaa addaan baasanii mul'isuun maaddiin dhalootaaf jedhamee iddoolee misoomuuf filatame keessaa tokko taatee filamuu kan dandeesse kaaba Wallootti kan argamtu magaalli Haayiq qabeenya uumaan ishee badhaase kanaan carroomuu dandeessee jirti. ይህ ፕሮጀክት በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን አማካኝነት የተጀመረ ፕሮጀክቲን ኩን ከበጀማው ሙሙቻ ሚኒስቴራ ኬኛን ከኔ ገለሜዳ በራ ኩመለማፍ ቁደጃ ጂያ ወጣበጂ ኬስ አሻራ መገሪሳ ወሊን ወልቀብሲሰኒ ፕሮጀክቲ የገልቺሰኒዳ ከአረንጓዴ አሻራ ጋር አገናኝተው በይፋ ያስጀመሩት ፕሮጀክት ነው። ለገበታ ለትውልድ ፕሮጀክቲ ማዲ ዳሎታፍ ፊለተሜ keessa tokko Wallootti Haayiqidha. Akkuma argitan piroojeektiin kun iddoo miidhagaa irratti argama. Bishaanii jira, gaarreen akkasuma haala teessuma lafaa miidhagaatu jira. Amma ammoo bal'inaan Riizoortiin loogoo Haayiq damee turizimii biyyattii fi mallattoo dhalootaa ta'ee dhaabbachuuf aadaa hojii haaraan ijaarsisaa yoo eegalu kana dura haalota turan piroojeektii haasaarraa kan hafe hojjechuu dhiisuun jalqabe yoo jedhan itti fufsiisuu dhiisuun itti fufeera yoo jedhan ammoo waggootaaf qabatanii turuun aadaa hojii barootaaf ture yoo ta'u aadaan kunis egaa jiraattota magaalaa Haayiqiif sodaa ta'ee ture. እንደ ባቡር ሀዲዱ ተጀምሮ የሚቀር ነበር ይመስላል መሬት ከተወሰደ በኋላ ወደ ተግባር ቀይሮ ለማህበረሰቡ የኢኮኖሚ ፋይዳ እንዲኖራቸው በማድረግ በኩል በጣም መሰረታዊ ችግሮች ነበርና እነዛን የሚያስረሳ በጣም ትልቅ የሆነ ስራ
yeroo ammaa garuu haraa loogoo Hayiqirraa guyyaa guyyaan Itoophiyaa kan mul'isuu fi ibsutu jira. Iddoon kunis egaa ijaarsa piroojeektii qofa miti. Seenaa, miidhagina, mul'ataa fi uumamni iddootti wal arganii waliin waloomanidha. እሳቸው በሐሳብ አመንጭነት ሙምቺ ሚኒስቴራ ያደኑ ፊዱን ኑቲ ሞ ያደ ሰና ቀበተማን ሙልሱን ቃዋሌ ናነዋ ከነ ጅራን ኢላሉን ቱሬ ከና ኡመማን ኢላለሜ እንቁፈምኔ ተወጅሩ ገሩ ኢላሉ ደደብኔ ወጋ ሄዱፍ በናተ ቱሬራ አማ ነምኒ ኢላሉን ኡመማ ሁበቹ ደንደው ዋን ዱፌፍ ገራ ሆጂት ገለሜ ጀቹዳ ተፈጥሮን መረዳት የሚችል ሰው ሲመጣ ሌሎችን አስተባብሮ ወደ መሬት ወረደ ማለት ነው። ፕሮጀክቱ አግሪካልቸር ነው። ፕሮጀክቲቺ ኦፍ ኬሰቲ ሆጂሌ ሚሶማ ቀባ ሆቴላ አባ ኡርጂ ሸኒ ሀላ መሉ ደንደውን ሪዞርቲ ሆቴላ ቀባ ገልሜ ሬስቶራንቲ ኢዶን ቢሻን ዳኪ ጭዳፍ በኪታው ፊ ታጃጅሎታ ቢሮ ከኑ አካ ደንደውት ሪዞርቲ ቆጳይዳ ገልሚ ነሞታ በሰዲፍ ሸንተማ ኦል ቀባችሁ ደንደውኒ ጅራ ኢዶለን ስፖርቲ ፊ በሸናና ፎለንሌ ኒጅሩ የሪክሬሽን ኤሪያዎች ያሟላ ፕሮጀክት ነው። ሌሎችም bu'uura riizoortiin ogummaa fi miidhaginaan ijaarame kan ta'e harri loogoo Hayiq sirriirra galaanaarraa fageenya meetira 1950 irratti kan argamuu fi bal'ina lafaa iskweer kiiloomeetirii 23 kan qabu yoo ta'u miidhagaa kennaa uumaa hordofuun ijaarame keessa isaattis reestooraantii ammayyaawaa hanga galma guddaatti kutaalee ciisichaa ammayyaawaa sadarkaan jiran kutaalee hunda keessattis wantoota boqonnaaf barbaachisan hunda guuttachuun naannawaa miidhagaa haala uumuu danda'uun qophaa'eera. Haalli bakki kun itti hojjetame mataan isaa iyyuu addadha. Walumaa galatti mooraa sana keessaa wanti dhabame hin jiru amma nama jira. በምንም ምክንያት ይሄ ፕሮጀክት አልተቋረጠም። ሰበባ ከሚንሌ ፕሮጀክቲን ኩን አደጭቴ ሂምቤኩ yeroo tokko namoota naannawicharraa jiran qofa osoo hin taane piroojeektiin yeroo walafarraa harkifaman hawaasni yeroo itti nufu jira. Yeroo inni eegalu namoonni turan amma erga xumuramuuf dhaqqabee daawwatanii turani. Yoom hojjetanii kan hojjete hoo Itoophiyaanota jechuun deeggarsa guddaa taasisaniiru. ኢትዮጵያውያን ናቸው የሰሩት። መቼ ነው እንደዚህ የሰራችሁት የሚል በጣም ትልቅ ድጋፍ አድርገዋል። በዚህ ፍጥነት እንደዚህ ያልቃል ብዬ አልጠበቅኩም ነበር። ሰፊሳ አካሲቲን ሀለ ከናኒ ጥሙረማ ጀዴ ሂኔግኔ አከናነዋ ኬኛቲ ሰዓቲ 24 ሆጀቹ ከንቲ ሻከሌዳ የሮ ፎዳ ቲቪን አዲስ አበባት ሰዓቲ 24 ሆጀተማ ጀቹ ዳጋ ቱሪ አዳ ታሲፈኖ ሶጀኑ አስመጋላ ኬኛ ዱፌ ዮ አርጊኑ ኑዲቤ ሆጂና ሲቲ ሆጀተሜ ኩረጋዳ osoo guyyaatti sa'aatii 8 yookaan 12 hojjetame waggaa 4 yookaan 5tti hin xumuramu ture waan dinqii nama gammachiisuun arge 8 ሰዓት በቀን 12 ሰዓት ቢሰራ በ4 አመትም በ5 አመትም ላይ ያልቅ ይችላል ነበርና በጣም የሚደንቅ የሚያስደስት ነገር ነው ያየሁት። ቀጣይ ህዝብ ውስጥ የሚሰራ yeroo itti aanu damee adda addaan namootni as keessa hojjetan ni jiraatu. lakkoofsi hojii dhabdootaa ni irrata. inni biraan ammoo turistootni biyya alaarraa asuma biyya keenyas dhufanii yoo daawwatan galii guddaa biyyattii keessumaa aanaa kanaaf ni fida. asirra darbee biyyattii illee ni fayyada jedheen yaada. ለሀገር አቀፍ ይጠቅማል ብዬ ነው የማስበው። ይህ ፕሮጀክት ለየት የሚያደርገው በወጣቶች ፕሮጀክቲ ከና wanti adda godhu dargaggoonni ogummaa qaban maandistoonni akkasumas ፕሮጀክቲ hawaasa naannichaan ijaaramedha. sababni inni yeroo gabaabaa keessatti xumurameef muuxannoon kanaan dura turan ashaaraa guddaa nuuf kaa'aniiru. hawaasni naannawichaa fedhii hojii fi dafee akka inni xumuramu hawwiin qaban hundaan olitti akka inni ariifatu taasiseera. ከምንም በላይ ፕሮጀክቱን እንዲፋጠን አድርጎታል ማለት ነው።
dargaggoota hedduufis carraa hojii banuurra darbee beekumsaaf ogummaa isaanii haalaan akka gabbifatan taasisuu danda'eera። አሁን ቀደም ከነበረ ይልም ተጨማሪ ልምዶችን አፍርቻለሁ። ለኔ በጣም ከባድ ጊዜ ላይ ነበር። yeroo hojiin kun eegale anaaf yeroo ulfaataa ture. ani haadha ijoollee lamaati. mucaa koo dhiisee biyya arabaa deemuuf yaadeen ture. waan hedduu ni darba mitiire. maandisoota waliin wal argita. duraa duuba hojii hedduu ni barta. haalli as jiru hedduu namatti tola. waan hundumaa irratti akka hirmaattu kan si godhudha. hojii kanaan mucaa kiyya guddifachuu danda'eera. ቢያንስ ልጄን ይዤ ማሳደግ ችያለሁ። Piroojeektiin kun haala teessuma lafaa fi uumamaa eegeen adeemsa dhalootaaf dabarsuun danda'amuun xiyyeeffannoo fi hordoffiin addaa itti kennamuun xumuramuu danda'eera. በላይነህ ይሄንን ሊሰራ ይችላል የሚል ኃላፊነት ሲሰጠኝ በደስታ ነው የተቀበልኩት። Balaayineen kana hojjechuu danda'a jedhanii yoo itti gaafatamummaa kana naaf kennan gammachuudhaan fudhadhe. Dhugaa dubbachuuf piroojeektonni kunneenii fi Dr. Abiy karoora isaan karoorfatan biyya kanaaf abdii waan ta'aniif abdii kana kan hojiin mul'isan seenaa warreen hojjetan ta'uuf fedhii addaa olaanaan qaban ture. Isaanis anaaf kennanii anis xumuruun ammarratti gaafan ilaalu ani carraa qabeessadha. እውን አድርጌ ዛሬው ላይ ሳየው በጣም እድለኛ ነኝ። ሐይቆቻችንን መጠበቅ እንዳለብን የሚያሳይ ነው። ይሄ ሳር ይሄ እርሻ መሬት እንደነበረ ይሄ ልቅ ግጦሽ ነበር። akkuma lafti kun bakka qonnaa ture margi asirra jiru kun kan horiin dheedan ture akka barbaadaniin beelladoonni bakka oolan jechuudha. margi jirtullee hammamtee fe'amuun deemaa turte. amma as yeroo ilaalte margi kun guddateera. qurxummiin haala olaanaa ta'een nuti ni fudhanna. yeroo sana asitti qurxummiin badee jennaan gara hara Hardiiboo deemnee fudhachaa turre. naannawa kanaamma yoo ilaalte magaalaa kanatti oomishni qurxummii dabaleera. maaliif guddate yoo jenne asitti eegumsii fi kunuunsi waan taasifameefi qabeenyi uumamaa eegamaa waan dhufeefi. Iddoon kun egaa dhimmoota hafuurawaa hanga seenaa mul'isutti kennaawwan uumamaa hanga aadaatti jiran of keessatti qabachuun addunyaa maratti mul'isuuf dhiyaateera. ወሎ አካባቢ ደግሞ በጣም በግዝፈታቸው ተለቅ ብለው የሚታዩ ትልልቅ የሆኑ ሃይማኖታዊ በዓሎች ጭምር የሚከበሩበት ናናዋ ወሎ ከነቲ አያኖኒ አመንታ ከበጀመን ጅሩ ሰረርካ ኢትዮጵያቲ ዩኒቨርሲቲን ጀልቀባ ጀዳሜ ከን ቤከሙ ገዳሚን አቡና ኢየሱስ ሞአ አንድነት as dhiyeenyatti kiiloomeetira tokko yookaan lama irratti argama. waggaa waggaan gisheen dabra karbeen biyya keessa fi alaarraa dhufuun naannawa daawwatanii deeman waan ta'eef piroojeektiin kun bakka kanatti ijaaramuun isaa turistoota kanneeniif iddoo bashannanaa gahaa argatanii itti tolee akka deemanii fi yeroo turtii isaanii akka dheeressaniif kan fayyadudha. ቆይታ ጊዜያቸውን የበለጠ በማራዘም በኩል ከፍተኛ የሆነ ፋይዳ ነው ያለው። ገና ስራ ሳንጀምር የምናየው ነገር አለ። የምናየው ምንድነው? በርካታ ባለሀብቶች ከሌላ ቦታ እየመጡ ነው። osoo hojiin eegalin amma waan argaa jirru qabna. innis abbootiin qabeenyaa danuun bakka biraarraa dhufaa jiru. yeroo dhufan turizimii hoteelaan indaastirii misooma qonnaa ni hojjetu. naannawni kun waan ilaallamu hedduu qaba. isaan yoo dhufan hawaasa magaalattii irratti dadammaqiinsa guddaa uumeera. nuti ofirraanfannee turre amma dammaqneerra. nuti carraa qabeeyyiidhas biyya hundaa keessaa filachuun akka guutuu Itoophiyaatti sadarkaa jalqabaa irra ta'uun kan danda'u. as yoo dhufu kun kennaa guddaadha. aadaa hawaasaa kan eeggatee kan daawwatamuu danda'u hedduutu jira. kun hundi dhaabbatee ture eenyutu ilaala. amma garuu maaddiin dhalootaa nutti mul'isuu danda'eera. ያ ሁላ ስታክ አድርጎ እኮ ነበር። ማን ያየዋል? ሊያሳየን ማን ነው? ገበታ ለትውልድ ነው። Riisortiin loogoo Hayiq bu'aa jijjiirama ilaalchaatiin bakki kunis egaa awwaaraa ofirraa hordofee ashaaraa kaa'uun olitti iddoo hiika guddaa qabudha. እውነት ይሄ ከዚህ በፊት የነበረ ቦታ ነው? ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ነው? ለምንድን ነው እስካሁን ያለ? dhugumatti kun iddoo kanaan dura turedha. waan Itoophiyaa keessa jirudha. maaf hanga ammaa ijji keenya hin banamne kan jedhu nu keessatti uuma. nuti Itoophiyaanonni qabeenya hedduurraa akka deemaa turre kan mul'isudha.
gaggeessaa ijasaa banatee ilaalu waan qabnuufidha kun mul'achuu kan danda'e. Ani akka kiyyaatti ibsi yoonaan jette qabeenya kan qabnu baasee kan mul'isuudha. Naannawa ሐይቅii yoo ilaalte hojjetamuu kan danda'uudha. እንጂ የትኛውም ቦታ አሁን እንደዚህ አይነት ሪዞርት ሐይቅን ዙሪያውን ብታየው የሚያሰራ ነው። የሚገርም ነገር ዳግም እንደተወለድኩ ነው የቆጠርኩት። ያን ጊዜ የነበረውን ገጽታና ያሁኑን ስታይ የኤሌ ገበታ ለትውልድ የሰራው ታሪክ ተአምር ነው። ድሮም ቦታውን ስለማውቀው ሌላ አካባቢ ያለን መሰለኝና እኔ ከእጅግ በጣም ነው ደስ ያለኝ እዛ አካባቢ ይሄ ለምቶ በኔ እድሜና ጊዜም እዚሁ በማየቴ በጣም ደስተኛ ነኝ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ዶክተር አብይ አህመድ kabajamoon muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed mootummaa jijjiiramaan booda erga garaangootti dhufaniin booda dhugaa dubbachuuf hanga har'aatti eessa turre qabeenyi kun harka keenya ture moo jennee hanga nuti yaaduu hin dandeenye wantoota dhokatoo hedduu ifa baasanii hojiin isaan hojjetan kun seenaan kan hin daganne gara duraatti sadarkaa kanaan carraa akkasii ni arganne jennee kan hin yaanne arganne. እድል ነው ያገኘነው። ይሄ ነገር ሳይለማ በዚህ መጣ ነበር። bakki kun osoo hin misoomin dura as nan dhufan ture. dhoqqeen nutti dibatee awwaarri nutti ka'am wanti akka hiddaa tokkollee uffata keenya harkisaa asiin dabarra turre. abduu kiyya akkasitti biyya keenyatti ni hojjetama jedhee yaadee hin beeku. amma yoon ilaalu akkas jedhee ibsuuf jechootatu na hanqata. gammachuun koo addadha. ከደስታ በላይ መቼም ምንም የለም። አንዲት ሀገር ወይም አንድ ድርጅት ማንን ይመስላል? አንዲት ሀገር የምትመስለው መሪዋ። አዎ biyyi tokko yookaan dhaabbatni tokko nama ishee gaggeessu fakkaatti. sirna misoomaa Itoophiyaa kufee ture kaasuu danda'aniiru. dhugaadha hojii Dr. Abiy hojjetan yoon ilaalu hedduu nama isaan ajaa'ibsiifatudha. Itoophiyaa haala kanaan deeggarsa nuuf kennuu danda'an hedduu qabdi. ammas haalli kun kanaan gahee osoo hin jedhamin iddoolee adda addaatti sosochiin kun jabaatee yoo itti fufee biyyi keenya boori booda sadarkaa olaanaarra akkuma biyyoota addunyaa biroo akka gahuu dandeessu shakkii hin qabu. ተበራቶ ቢቀጥል አገራችን ነገ ከነገ ወዲያ ከፍተኛ ደረጃ ላይ እንደደረሱት የዓለም ሀገራት እንደምትደርስ አልጠራጠርም። Dhugumattuu iddoon kun xubii kaa'uunolidha. Baroota darban Itoophiyaa keessatti hojiilee damee tuurizimiin xumuramaa jiraniin ashaaraan Itoophiyaanotaa guddaa ta'e mul'achuu danda'eera. Riizoortiin loogoo ሐይቅስ iddoo muuxannoon adda addaa itti mul'achuu danda'an ta'eera. ዝም ብሎ ህንፃ የመገንባት ጉዳይ ምናምን አይደለም። dhimma callifnee gamoo ijaaruu miti. hoteelli dhimma namaaf bakka bultii tolchuuti. namni bashannanee itti boqotee akka deemuuf dhimma hojjetamu waan ta'eef kun nuuf muuxannoo guddaadha. kanaafuu abbootiin qabeenyaa biyya keessa jiraniif ogummaa ijaarsa carraa namoota biyya keessatiin hojjetamuu akka danda'u fidee kan dhufedha. ogeessota ijaarsaa irratti illee dhiibbaa uumuu danda'eera. kanaafuu gama kanaan kabajamoo muummee ministeeraa Dr. Abiy galateeffachuun ባለሙያዎችም ላይ የራሱን ተጽዕኖ አሳድሯል። ስለዚህ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን በዚህ በኩል ማመስገን እንፈልጋለሁ። Piroojektonni maaddii yaadarraa eegalee hanga qabatamaan lafarratti mul'atetti qabeenyummaan isaa kan dhalootaati. Abbeentummaan kan dhalootaati. Piroojektii dhalootaa kana eeguun labataa itti aanutti dabarsuun egaa barbaachisummaan isaa dhimma wal nama gaafachiisu miti. ገበታ ለትውልድ የኔ ነው ብሎ maaddiin dhalootaaf kan kiyya jedhee akka kan dhuunfaa isaatti ilaaluun dirqama eeguu qaba. yeroo kanaa kaafnee nuti du'uu dandeenya. nuti yeroo duunu kan nurraa dhaalu eenyudha yoo jenne dargaggeessadha. dargaggeessi kan koos jedhee nurraa adaraa fuudhuu qaba. yaada kana itti fufsiisuu qaba. ይሄንን ሐሳብ ይዞ መቀጠል አለበት። አካባቢው ታሪካዊ ነው። naannawichi iddoo seenaati. bakka seena qabeessa kana immoo naannawicha waliin kan deemuu danda'u dhaabbata hundeessuu keenyan aartii keenyarra jechuudha. fuulleen isaa hedduu kan bareedudha. hoteelli aartii ta'e kun dhaabbateera. kun qofti gahaa miti. gara duraatti abbootiin qabeenyaa biroon naannawaa kanatti fageenya dhiyoo kan jiran irratti hojjechuu qabu. ዙሪያውን እና ሌሎችም አሉ ባህሮች በቅርብ ርቀት ያሉ መስራት አለባቸው። Ijaarsa ji'oota 22 keessatti qofaam qulqullina olaanaan xumuramuun
magaalli Hayiq abbootii qabeenyaa dabalataa akkasumattuuf carraa baneeraafi. ሀይቅ መጥቶ የሚያደርሰው namni magaalaa Hayiq dhufee bulu walakkaa konkolaataan iddoo konkolaataan hin seenne ammoo fardaaf gaangeen iddoo daawwatamuu danda'an qopheessineerra. Kanaafuu turistiin yoo dhufu afaan Ingiliffaan Amaariffaanis dubbisuun gara duraattis afaanota biroon waan qopheessinuu fi ilaallee iddoo kanneen akka Laallibalaa, Maqdalaa fi iddoolee hedduun jiran daawwatanii akka deeman kan taasisuudha. ስራ እንዲሆነውና ገበያ ነው። በሀገር ውስጥም biyya keessa fi alaa kan jiran abbootiin qabeenyaa magaalaa Hayiq irratti dhufanii akka misoomsan ni jenna. Gama tokkoon ofii isaanii akka jijjiiraman, gama biraan fuullee magaalattii jijjiiruu keessatti gahee isaanii akka bahatan jenna. Kanaan olitti immoo sadarkaa Itoophiyaatti qabeenya turizimii jiru baasanii akka mul'isan akka mootummaatti ergaa koo dabarsuun barbaada. ማስተላለፍ እንፈልጋለን። Aduu yeroo lixuuf jettuun wanti bakka kanatti mul'atu hunduu miiraa addaa namatti uffisa. Mul'ata tarkaanfataan riizoortii loogoo Hayiqittiin bakka tokko tokko isaatti bari'uu hanga dhiyootti eeggannoon kan hojjetame hojii boonsaa fi qabeenya qaaliidha. እዚህ የመጣ ቱሪስት ከኛ ማሳ ገብቶ ፍሩት ይበላል። Turistiin as dhufee ooyiruu keenya seenee kuduraaf muduraa nyaata. Bishaan keenya daaga. Qurxummii qabata. Haroo qabnu irraa bashannana. Hawaasa keenya garraamuu wajjin wal bara. Seenaa qooddata. As dhufee kassaruun hin jiru. Miidhagina gaarummaa biyya irra qooddatee deemu waan ta'eef turistoota hedduu ni hawwata. Ijoollota keenyaaf ammoo carraa hojii akka uumuu ni abdatama. Baay'ee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenyaa qophii keenya har'aarraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Torban qophii kana fakkaatuun dhimma biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa.